رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان، رمضان يا الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma beekamutti darsi soomanaa jalqabnee jirra. Sagantaan anarra isin dhiyeessu deemu sagantaa hayaatu sahabaa waan jedhamu, akkaataa sahabaa rasuulaa addunyaa tana irratti hin jiraatte. Addunyaan teenyaa fi addunyaan isaaniitis tokko. Shayxaanni irra jiruu fi shayxaanni gaafa jirus tokko. Gufuun irra jirtuu fi gufuun gaafa san jirtus tokko. Jaris na akkamitti addunyaa tanarra jiraatanii rabbiin isaan faarsee radiyallahu anhum wa raduu anhu jeen. Isaanis rabbi irraa jaalate, rabbiin isirraa jaalateeti waraqaa jannataa isaanii kana jechuudha. Akkamitti addunyaa tana keessa tarkaanfatanii, jireenya addunyaa gufuulee adda addaa tana hundaa tarkaanfatanii, akkamitti isaan kun akka dabran sallaalla jechuudha. Isaan irraa fakkeenya fudhan. Isaan maal jennaan, role model waan jedhamu san, nama fakkeenya irraa fudhattu. Namni fakkeenya irraa fudhatu isaan kana. Akkaataa ittaan isaan itti rasuula jalatti deeman. Akkaataa isaan itti nama arifatan. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. صفة ورس أعمار مال بكم جنان هكو كافرتوني إسان مين رافت تلفن akka bakakkaatti nama qubatan. Hogguu zallamu usi dhufan ka hogguu namni si zallamu usi itti dhufu mataa gadi qabatanii akka bakakkaatti firaa deebisan. Ammoo ruhamaa bainahum, mu'mintoota isaaniitiif yookaan mu'mintootaaf ni rifatan, garaa laafan. Osoo ifii qabanii kan agabuun bulu jechuudha. Alawaadaan cufti bakka takkatti mananaatti. Kanaaf saabaan jabaan irraan tan nuti ilaallu tokko Saciid ibn al-As jedhamu jira. Saciid ibn al-As sahabaa jabaa, sahabaa jabaa ka beekamu. وما أدراكم سعيد بن العاص؟ سعيد بن العاص كان ما تو اسم بيش سمي مي واي سعيد بن العاص كان رها سونايا جرى سنبرا دغتو سينا ساني لالتي يركم ملائكة داي وان جامو تكا سمو خسدو جرى سن ملائكة داي أكوان جرى سن جنة كستي أممي صفقاتيتو. سعيد بن العاص كم مالين بكم جنان مالين بكم سعيد بن العاص إسان شفت نوع تيم بكم كمان إني خم مالين بكم qabeenya qaburraa yoo xiqqaate qabeenya isaa kana guutuu jireenya hawaasa musliimaatiif oolcheya. Qabeenya qaburraa jireenya hawaasa musliimaatiif oolcheya. Sa'iid ibn al-Aas kun maaliin beekama? Qabeenya guddaa rabbiin osoo dardaraati qabeenya kadhatee rabbiin qabeenya guddaa isaa kana rakkoo hawaasa kanaatiin hiikaa jee, rakkoo hawaasaatiin hiikuu qabaa jee qabeenya guddaa kadhate. Wanni jannataan beektan erga tawhiidaati qabeenya. San booda lubbuu fi kanu quraana kan yoo bantee ilaalte wajaahiduu bi amwaalikum wa anfusikum waja, qabeenya keessanii fi lubbuu teessanii bitadha, qabeenya keessanii fi lubbuu teessanii bitadha. Waa'ee qabeenya kan itti haasoo jechuudha. Namni rabbiin addunyaa kana irratti qabeenya kan jannata lafumaa fudhata keessaa biyya teenya tana biyya kana rakkataan guute kana keessatti rabbiin qabeenya si kaninaan jannata lafumaa bitattaan jedhe. Lafumaa ni'ma almaalu saalih lilabdi saalih, qabeenyi gaariin gabricha gaariif tole waa tolee jedhe. Qabeenyis gaarii karaa halaaliin dhufe gabrichi qabeenyi itti dhufes gabricha gaarii isa yoo ta'e waa tolee jedhe. Amma Sa'iid ibn al-Aas kun maaliin beekama? Qabeenya isaa kana walitti qabachuu keessa yeroo hunda ilmi namaa kun, hawaasni kun, namni kun ni qaanfataa jee waan beeku jecha guyyaa jimmata jimmataa gisee hundaa'uu khaznaa fidee dhufa. Khaznaa maskiida fidee dhufa. Guyyaa jimmataa maallaqa hidhee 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 qabu bara qabeenya akka jira siniin tuwaanis hin harkanne khaznaa fidee dhufee khaznaa qulfii irraa baneeti alasan teesse. Khaznaan namni hogguunii fi salaata jumaa fixatee hogguunii fi abbaan haajaa qabu osoo nam tokko hin gaafanne khaznuma san keessa hanga haajaa ta'e fudhatee deemta. Namu ammas gaa tartiiba waan qabaniif jecha maallaqa hundaa tokkummaa wal qabatee hin deemu. Namoo dhaqeeti hanga haajaasaa amma bara khaznaan takka inni ficha banate jaalalti jabdu nuti maallaqa irraa qabnu kan ka'e tokkummaa wal qabee deemaa nuyi. Namu rakkoo hedduu achitti immoo hanguma namu haajaa isaa haajaan tiita arraa maalii maaltu na barbaachisaa haajaa maallaqa manaan jaaratu achi fudhatee hin deemtu. Manaan jaaratu rabbi sii kan kamoo haajaa ta'e masruufa ilmaanii, masruufa jaartii, kiraa manaa yoo siluke waan fa'i waan silaa shu'uuna waan silaa namatti sin haajamsiisne. Uffata daara fa'aa bitachuudhaaf waan namatti isaan ajamsiisee deemutu achumaan lakkaawatee fudhatee suma deemu. Jummaa agartanii guyyaa jummaa salaata jummaa namni hajaa qaba dhaqee tuma fudhatee akka nama baankii dhaqee achi booqasaatiin maallaqa isaa baafatutti. Hanga Rabbi umurii isaa kan akkasitti dalagaa ture jee Sa'iid ibn Laas. Nama akkanaa kana yoo ilaalte ammaa addunyaa tana irra namni akkanaa kun ni jiraayee dhiiroo dubbii san dubbii filimaatii. Filimaa hiisin jetti. Saniif Rabbiin radiyallahu anhum wa radu anhu jira kana Rabbiin irraa jaalatee jira. Isaanis irraa jaalatee jira. Asitti waraqaan jannataa dhufteef. Jara kurnan jannataan gammachiifaman keessaa tokko Sa'iid jechuudha. Jannataan ati warra jannataatii dubee jaalatta kaa. Waan akkanaa dalagaa namni dalaguu hin dandeenye yoo laalte amma maallaqa fittee as keessi namaa fudhachuu jechuu dhiisite liqii namaaf nuun akkam nu ulfaatu nu ulfaata bar leeqoo qarshii 200 fi qarshii 500 nama arguu hin dandeessu akkanaa miti jechuudha. Akkaataan jannata ittiin bitatan jannata maallaqa kee baasteeti qabeenya keetis baastee akkasi bitatan jannanni kun qaali. Sanii Sa'iid ati warra jannataatii eenyu fa'aa wajjin Abdurrahmaan Oofi fa'aa wajjin Abubakri fa'aa wajjin Usmaan fa'aa wajjin atis warra jannataatii akkasi dhufteef. Gaaf tokko seenaa Sa'iid irraa jabduu ta'een irraanfatamne ammas yeroo hundaa hanga Rabbi isa jiraachise haala sanii maallaqa baasaa turan jedhe. Ka'eeti gurbaan tokko achi dhaqees maallaqa fudhachuu sodaate hakasnaan ali jirtu. Bar nama gariin kaa qaanfata Rabbiin kun wal keessa uumaa miti. Isaa qarshii takka keessaan qabu. Ka'eeti imma mana gale. Mana goguu galus mannis kaa alawaadaa hin aarree wani takka illee hin jirtu lafa. Ijoollee taatus waan nyaataa barbaade. Jaartii masuruufa fidi jettiin. Isaa namni kun xabiyaantu wal keessa kaan ni sodaatu kaan ni sodaatu ol ka'eetumaa fudhachuu dadhabee sodaate namni kun wal keessa jira. Hogguutan jaartiin maal jetteen ati maali namarraa maaliin addaa jetteen. Rabbiin kun Sa'iid nuuf kennee jira. Sa'iid kun gisee hundaa guyyaa jimmata achi kaayu jira achi dheeyxee tuma khasnaa guutuu waliin nuu qophee fiti siin hin jenne waan masuruufaa yoo fiddee dhufte maali ati maal taataten anniin sodaadha niin qaanfadha innis kan. Anniin sodaadha achuma dhaqee tuma bakka sana dhaqee furuu anniin sodaadha. Haa duba osoo ati egaa osoo namni islaamaa kagaraa namaa laaf osoo naman gaafa dheeyxee furuun kan jirtu nuti nuufi ilmaan beelaan dhumuu qabnaahii nuufi ilmaan beelaan dhumuu qabnaahii jetteen ka. Dirqama gaafa kun ijoollee fi wanti si jirtu dirqama lafumaa qata. Haa yoo nii fi dheeyxee achii furuus taatte Sa'iid ijarraa nama beekaa. Ijarraa nama beekaa Sa'iid bira salaatii jetteen ijarraa si beekaa. Dhalaan tun malee nama dhooyti miti. Sa'iid ijarraa nama beekaa hanga ati naa kanneetu sin eegu hanga naa kanniitu nama eegu ijarraa si beekaa. Laa yas'aluuna annaasa ilhaafa qayyee Rabbiin dubbatisan. Nama garii kanama kadhachuu qaanfatu jira. Ka fuularraa san beeytee sadaqaan nama sanii kanatu akkaan bakka qabdi jechuudha. Amma keetti Sa'iid bira salaati. Jaartii mana dhooytee fi mere hagari dubbachuu hin dandeenye jira. Sa'iid bira salaatee hogguun bagaa salaamtaa waamatee salaamtaas waamatee Sa'iid taa'etti kanis zakkaraa miti innis taa'eetu zakkaruu sasseene jechuun innis. Nama maskidaa keessa yaa'u akkana garagara ta'uu gaa nakkottu illee jeeni sila arga abbaa qabeenyaa tujjaara warra V8 deemu kana itti dhaqee gurbatti itti dhaqee bira gatta assalaamu alaikum wa alaikum salaam. Alaka haajatun haajaa qabdaayii dhimmani qabdaayii. Rabbiin hogguunii fi imaanni qalbii namaa tana keessa guute sammuu banaa si kanneeti nama rakkate hunda ijarraa beekte jechuudha. Hanga aannan kun adiidhaa siin jaa waan eegtu. Aannan adiidhaa ijoolleen sun beektu. Ni beekti bar. Itti dhaqee obboleessa kiyya haajaa ni qabdaayii jee hogguunii fi gaafatu. Gurbaan namaas dubbachuu sodaate namni kun wal keessa jiraami. Wal keessa jiraa bar. Maskiiduma guddaa kana keessa fakkeenyaaf kophatti isaa fi inni guutaanii asoo sodaate inni dhaqee itti gaafachuu. Sa'iid haya ammas hanga namni dhumuu ni eegan amma naaf isa qofaa jiraate naaf isa qofaa jiraate haya haajaa ta'e himadhuu jeen osuma haajaa akkanatti haasawanii salaata ishaa'ii salaatanii haya ammas dukkanaa namu hin jiru gaafsan ifaan kun hin jiru beektee wantaa jira waan akka faanuusaatii fi lambaa jira dhaamsee kaasanis dhaamsee jira haa namni gaa rakkate nama kaan fuulee keessa ilaalee kadhachuun sodaatu ni sodaata bara. Namni rakkate abbaa kan kan rakkadheetiin jira jee fuula isaa keessa ilaalee bareemuun ni sodaata. Xabiyaa adda addaati. Haa ifaa dhaamseetu jira dukkana keessa jiraati. Rabbi sodaadhuti waan taate naa himii haajaa ta'e naa himtu malee an darsa biraan waan hin deemnedha. Dantaateetiin jirtu laal gartee ruhamaa obeynii humna akkas waliif rifatanii san. Amma innis kaa maal jeen boodarra miskiinummaa jabduu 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 takkaan nu qunname jeen. Miskiinummaa jabduu amata hedduudhaan obsuu jiraa jedhan akka uummataatti achiis fudhachuu waan hin sodaadhaani. Akkasii tana nama ergadhu jeen. Nama ergadhu jeen, nama ergadhu jeen kan nama raashina sii fuudhu, nama sii fuudhu ergadhu jeen. Amma hogguun kaanis gakkutee barbaadee namumaa dhabee olti ol deebi'e. Ammas haadhi ati manuma keessatti nu eege jeen ka. Sanboota luuqaa gurguddaa abbaa sadii maan baadhachiisin. Eenyu wantuma isaa hojjettootuma isaa baadhachiise qaama Sa'iid kun. Baadhachiiseeti mataa irratti deemanii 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 ulaa dadhabanii mana wal seenanii gad daddarban ka. Ruuza sitti hin fakkaatin luuqaan sadiin san. Luuqaan sadiin sanii baana guutuu diinaara. Diinaara jechuun yeroo ammaa doolaaraa jechuudha. Doolaara maaliif? Namtichi kun miskiinummaa irra keessa waan turee jiruuf namni akkanaa kun nama kadhachuu sodaata. Yoo ni fedhe namni kun beelaan du'aa sababa isaatiin ijoollee fi wantis miidhamti. Akkanaa kana waan gudduutti kana ni teqa. Akkasii bar waan isa ga'uu fi waan silaa isa bira dabarellee ilmoo isaallee ga'u bira daddarbeef ka'a. Sanboota akkasitti hogguunii fi banan kunoo diinaara ka'a. Alhamdulillah rabbil alamin. Akkanaa jira namni islaamaa. Nama akkanaa kana jennaan ni maluufi. Atuu keessa ilaaltu ni maluufi. Ni malaaf. Rabbiin akkasii madaalee itti warra jannataatiin akkasii dhufteef. Warra baadiyyaa dhufe ammas warri baadiyyaatis hogguuniif haajaan itti dhufte eenyu bira dhaqan? Sa'iid bira dhaqan. Magaalaa guddoo san keessa Sa'iid keenyaa akkanumatti baankii fudhattee kaawwa dheetutti Sa'iid keenya bira dhaqna namuutu bira dhufe. Tokko samammaa bira dhufin Sa'iid haajaan qaba meeqatti haajamte? Qarshii 500tti haajama. Qarshii 5000 kannaafoo hogguu ati waan ta'e gaafate zeeroo tokko bira siita. Yoo 5000 gaafatte 50,000 kannaaf. Hoggootana amma gabartichi warri gabaree dhufu kun tatta'anii kaawwanii Sa'iid kun isaan fure imimmaan boo'een kaawu. Boo'anii boo'anii boo'een. Hay maatu si boochise itti sii da'uu jeen ka sanii miti nama akka keetii kana akkamitti Rabbiin ajjeesaa, akkamitti Rabbiin ajjeesee biyyeen dilee sana akkamitti sira qortii tanaan na boca'u jira jeen ka. Ati haadhaa fi abbaa namaa caalta, ati haadhaa fi abbaa namaa caaltaa jeen ka. Sa'iid ibn Aas akkasitti hawaasa islaamaatiin dhaabbatee umrii isaa guutuu keessa ni raffite. Hogguunii fi duullee dhaamsa dhaammatee du'e. Ilmaan isaa walitti qabate. Qabeenya guddaa qaban kaa, qabeenya guddaa qabanii bar wayi qabeenya safaaxaati. Rabbiin eqa وما أنفقتم من خير فهو يخلفه jenne. Waan kan itu san bakkumaan buusaan fixuu hin fixuu. Nuti bara amma yoon kannee fixe ni dhumtii waan jennuuf horonte wanti akkasuma dhumti, ni dhumtii, akkasuma dhumti. Hin dhumtuu ni bahanii kan naa bakkaan buusaa Rabbiin jennaan akkasuma bakka buusa jechuudha. Hin dhumtu isaan irraa akkasuma akkuma galaanatti itti yaati. Magaalaa hunda Rabbi irra deebisee ilmaan isaa walitti qabee qaamaan tan hukkuunii fi du'aaf deemu dhaamsa dhaamate. Maal dhaamate? Waan biraan dhaamanne haa maammilli kiyya kan yaan to'achaa ture san jedhe. Maammilli kiyya ka jireenyi isaanii irra jiru san ka Rabbiin irra kaa'e san gaafaan an du'e akka fuula isaanii dura an hin bannee akkumaan an gaafaan an jiru sanitti isaan naa to'adhaa, dhaamsa kiyya kanumaa jeen ka. Maashaallah, ijoolleen ijoollee ajaa'ibaati moo kam? Ijoolleen ijoollee ajaa'ibaati ka akkuma abbaan isaanii sanitti waan abbaan isaanii san godhu hundaa'u akkasumatti godhaa, akkasumatti godhaa, akkasumatti godhaa, akkasuma godhaan ture jechuudha. Radiyallahu Rabbi irraa haa jaalatu jegaa Sa'iid. Sa'iid taariikh islaamaa keessatti bakka guddaa qabu kana Rabbi irraa haa jaalatu. Akkasitti hulaa jannataa saddeettan asirratti itti warra jannataatiin akkasitti dhuftee fi nus eessaafuu yeroo ammaa warri abbootii qabeenyaa, warri Rabbiin qabeenya kanneef seef walitti qabannee kuusuu qofa osoo hin taane akka seedillee yoo ta'uu baanne waan xixiqqoo godhuu waan dadhabnu kaa dadhabna. Luuqaa tokko faa ollaa keetiifaa bittee ruuzaas haa ta'u, zeetaas haa ta'u, daqiiqaas haa ta'u, waan xiqqoo namoota rakka ammas hanga namni dhufee naa kan namaan jedhu eeguu miti. Ijarraa nama laaltee namarraa beekuu danda'u hanga walaa isa dhadhaa'anii si gaafatanii miti. Keessaa'uu nama qaafatu haan dhufee kadhataa rakkoon qabu haan dhufee bara naa kan isin jaame san nagaya. Keessaa'uu kan inni akkaan to'achuu qabu لا يسألون الناس إلحافا jee nama gaafachuu ni qaanfataa. Haajaan jabduun jirtu akkanaa kana hundaa barbaadee warri Rabbiin qabeenya kaa'ee haala kanaan jannata bitachuu qabaan jaa. Sagantaan ta'ee asumatti xumuramtee. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.